Ayaa rabbiin shayxaanumaa akkasi fakkeessu jiraati jira. Shayxaanaa miti maal inni jaan argu jirtuun huccuun sirra jirtuun takkaa mana kana keessatti hin qabdu. Yaa jaarti. Ulee dhiiga hin qabne faa laalla. Eh. Agartee mi? Hogguu inni sitti as ta'e halaalumatti irraa fiigi laal. Irraa dalagee si jaan. Dhaabbadhu jalaa kalaas tagaleetti jaadis. Maal jettee si gorsu jirti gurra kiyyaan hin dhagee amma haqaaraan Maal jetti siin maal jechu jirti nagamu wal gaafatu jira maal Oromia ansiin bona. Oromia, Oromia biyya seenaa. Oromia, Oromia. Nama dhufti maaltu si hambise? Hin beekne gaa dhiyeenya kana narraa hafte duraa yeroo hunda si dhufee na laala. Ani gaa walleenuu si biraan dhufaan jeeni sanumaaf haftee dhiiraan kaayee dhaquu hin danda'u yeroo naa hojjetutti hin dhaqa malee akkamittiin bira dhaqa walleenuu sanumaaf aartee hafteen isaa hin beekne wallahi. Duraa yeroo hunda na dhuftee na bira teessee na bira deemti. Amma na dhiiftee hin beekne waan dhiifteef hin beekne wallahi. Hooseen dhufuu baatte gaa dirqama ni maal dhaqa akkamiin godha. Naa hojjetus naa hojjechuu baattus badala seenaa aarturra ni maal dhaqa. Wayyaa geelati. Way akkam. Nagaa. Nagee qabda. Har'a isa Na yaadne. Dutukaan si yaadee. Way hedduu si yaadee mi geelati. Na aartiin si eegal. Hinaarri wallaahi hedduu si yaadee. Dhiyeenya kana dhufne haa duraa yeroo hunda dhuftee na laaltaa maal taate? Way akkanumatti xiqqasha mataan na dhukkubee mana keessaan jira beektaa. Ayyee. Si biratti Duuba salphaa. bilbiltee naan himtu na dhufee dinii. Naa himuu qabda ree maali wanni geeleen takka waa takka waliin dhoysituumi. Waan si dhufte laala beeksisuu qabda maal Silaa jetta? bilbileetiin si himuu qaba kasii isin Walleenuu geelee biraa qabdaansa. Yaa geeleti eessatti hin Anis geelee biraa qaba. koontaadhaansa aboo. Laa Laa, asi malee akkasuma si'uu dhiisee ta biraa isaanii ilaalaa miti. Akkas hin ta'in duuba akkamitti naan dhageessisin ree? Akkaan si jaaladhu hin beektu ati. Ay, nama Dhugaadha. akkaan si jaaladha. Ni jaalla gaayyee. Hedduu si jaaladha. Maaliif hedduu namni wal jaalatu takka yaani wal hin rifachiisu jeetumaan akkasii hafeen jettu walaa. Haadha dhalee rakkoo hin qabdu bilbiltee na Nagee qabda maaliif akkana kophaa ta'e teessarroo? Mee ijoollee noo? Ijoollee illee na garreerra. Har'a ijoolleen taphatu jirti. Duuba Ni nagaa taphanna qabdaati. jedhaniiti deemanii. Nagee qabda. Nagaan qabaamne. Yaa Dhiiroo, geelee geeleen biyya yaa hawwaa siima jeetiin ka. Ifiifuu Yaa. jaluma dalaginaan gatteemi. Yaa borraa maaliin dhufte? Jaarsa kee kana jalumaan dalaga goyi. Har'a maal irra garte? Gosaa dhala deemu garte. Maal shittoon isaatu halaala si dhoyti. Hayi. Dhiqatee dibatee laa waan inni. Asi dhiqatee dibatee hin deemne haa isa dhiqatee dibatee dhiiroo. Way akka itti bareedu silaa rabbi si garsiisee firraa dhiise haa. Dhiqatee hin deemu ati gawwuti manuma keessa taa'e. Wallee mana keessa jirta moo eessa jirta kurfatannoon jirtaan sayaaboo. Laa Faayilii boosuma asuma jirta? keessa hin jira bakka biraatti dhiqatee dibatee deema malee mana Way keessatti geelee dhiqatee xiyyeetu dibatee hin geelee deemu. baasaati hoggoyyuu hoggoyyuu sumatti nima jala deemsiin hin jenne ani isa kana. Waa Anuma anta mana qofaa si keessa jala deema. anta mana keessa jalaan deema siin jee bara duraanii tuuta alaa immoo ati jala deeminaa himi siin hin jenne. Way Mana keessa dhiqatee dhiqatee dibatee bahu hin garre haa geelee maal taate? yaa geelee xiyya dhiqatee dibatee bareedee barlaa isaa miti jettaani. Hayyee dhiqatee dibatee hayyee eenyu wajji deemu jira naa himi gaama. Deeminsi si bira deemuu fi deeminsi ala deemuu kophaa. Geelee. Ni ajaa'ibdee asitti amma haadha mana kiyyaatii jira jeeti suuta jiru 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 jechaa sii deemaami. Ati Hayyee. gawwaa manuma keessa taa'e. Hayyee. Hoggoyyuu dhufee maal sitti himaa isa kana. Way hoona himte maal qaba geeleetii yaami? Guyyuu sumatti himaa geelee. Hoona Namni himte kana maal qaba? jaarsa kana ni ilaala. Yeroo gabboo, yeroo uffata uffatee deemu, yeroo inni boonee deemu, eessa deemu, bakki inni itti deemu tun dalagaa miti irra. Jettee itti yaaduu qabdaa bara. Haate malee hoggoo sii bahu huccuma dalagaatiin asii baha. Laal Bakka kaatu qabaan isaa wallee. laal gizee si bira jiru waan inni uffatu. Wallee akka warri duritti marxoo uffatee si bira ta'an saataniif amantaan isaa. Ee kaa waan huccuma arge uffata malee huccuu akka qabduun uffatu warra goman Way jiru. geelee, Guddachama dalagaa faan taa'uu geelee. ofirraa guddaa tokko tokko fa'a. Yaa geeleeti mee maalumaan si himaa waati. Mee maali jeetiin si hima. Hogguu manuma keessa teessee ilmaanii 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 jette. Inni kun diddibatee boone arrafaa shittoon isaa bara alaala sudhootiin siin jee geelee. Yaaboo shittoo sun eenyumaaf biteef yaaboo eessumaa fuudhee An urguma akkasiitu nagarree bara. nama gaggabsite jiru gubirra dabarte. Mee fedhaa dheessa kaa. Akkatti boonee boonee suuraa babbareedduu tana faa intala intala geenye takka faa erge tas hin geenye takka faa. Haayi Intalti ni hin bareeddu beeka gaa. wajji deemti. Sirraa hin bareeddu. Wajji deemti. Suuraa naa ergee bar isa kanaan na fada. Hayi Suuraa si ergite. bar jaartiin isaa geeleetiyyaa. Suuraa si ergite. Hayi suuraa isaa isiidhaaf erge kaa inni. Maaluma taate ati isa mana keessa ta'e. Wallaa ilaal akkana nan gaddee bar na fadhaa bar. Isaa si fadhaa? Ayyo. Wayin jaarsa namaati jeen anis. Isitti himi. Cal jechuudha. Ee wal biraa dhaqan yeruma hundaa waluma biraa dhaqan isaaniin harkaa jeetumaan Hayyee. itti dhiisan jettu geelee. Arraan tana immoo isaa boonee boonee barsi biratti akkasitti hin boonu. Hin boonu hayaa dhugaadhaan boonu. Ati Akkuma dalagaa irraa dhufetti ta'a dhugaadha. Ati akkuma rabbi si uume jira bara bayyaa miskiitti xiyya wayii silaan si ta'e taakka xiyyaa tana faaha firraa deessa. Jalumaan dalaga bakkuma jaarsi deemu jalaa dalagaa'u. Akkamitti jala deemu Ganama. buun deemu. Muka mulawwaa takka immoo marqaa shuuroo fa'a. Ee kokorsaa. San fudhadheetin isa barbaada. Bakka inni deemu dalaga deemu moo eessa deemu jeetiin itti yaada. Mi'a itti yaadi xiqqeesho tokko goyuu dhufee sitti himaa oolu sitti himaa oolu anni hoo dadhabe bara oduma isaa alaa dhagayaa oolu oduma isaatiin dhagayaa oola. Amma wulii khalaas jalaan deemee eegatee fatteefu tamaan akkasatiif taalaattis wulii jalaan deemee ilaalaa khalaas. Maal jala deemtee ilaaltaate usteetuma mana keessa teessaa silaa namni jala deemee ilaallate illee wayyaadha geelee. Mee itti dubbadhuuti gizee inni dhufe quuqaaf irraa buqqaas bu'a eessaa oolte jeen akka namaatitti jaarsa jetteetu wanta hin jehin isa kana. Amma bar wulii ittiin dubbadheetiin akkas godha amma wanni immoo na dhaguu baate wannuma saniin jala deemee baraa wannuma inni itti jiru saniin jala deemee bara. Jaarsa jaarsa jettee hin kabajin waliin. Inni mana Kabajaan keessa keessa si jirti dhiisee kabajaan waan akka mana waan keessa kana si dhiisee keessa ala kabajaan hin dabbee. jirtu kabajaan dabartee jirti bakka tana keessa hin jirtu Hogguu kabajaan. ala xaliibal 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 jee dhufe. Keelee ati ta mana jirtu jaarti. Taalaa sanoo. Taalaatis anis koortadha haa buusan. Tana numa jee tana numa jee. Akkas taate malee Yaa geelee ajaa'ibaa geelee ajaa'ibaa sumaan gabaaba. Ani faan silaa heerumee agarteemi. Way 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 jaarsi bakka dhaabbatu laa. Jalumaan dhaabbatu jalumaan dhaabbatu. Bakkuma inni deemu hundaa jalumaan dhaabbatu. Ati manuma keessa taa'ituma dalagii dalagii dalagii. Miskiitittiin xiyyatanuma fa'a. Habbaa kudhanuu sirra guuree fidaa ati fa'a. Akkanaa kanaatu 15 fidee mana sii guura. Ati wanni jala deemu wanni jala deemu dandeessuuf ilmaan hin qabdu reetu jala yeroo sanitti anis ilmaan deema gaafa duraanii osoo hin dhalin dura. Amma laakiin ilmaan isa isaa keessatti dalagaa waliin godhadha jee waliin baaf ture. Angeelee yoo dhiirtee akkanuma taate yeroo mana keessa jirtu hin boonne yeroo ala gabbaatu ta boontu wayi maaltu naan ga'e akkana taanaan ni neerumoo ani. Maaliif hin Dhiirumaa heerumu? laalu dhiira. Heerumtee tuma ka jala deemtee laaltaree atis maal? Hin heerumu geelee. Hogguu dhalte booda ofirraa Geelee jirta. an jaarsa kee kana jalaa dalaguu dadhabe maalayyaa gizeen heerumeen jaarsa jala dalaga uleen hin barbaada. Hogguu san amma barinaa jala deemee barbaadan siin jeessa. Yaa Bakka geelee. inni seenu bakka inni raba hunda jala deemeetiin ilaalan siin jee. Duraan sirra dhiisee bakka inni dhaqu hunda bilbili naa hima takka na kottu natti siin hin jenne. Ati jala deemte dadhabdeemi. Ana jala deemee ilaala wilii. Inni si bira osoo mana keessa taatu mana keessa siin boonu ala keessa deemee illa boona cagaa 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 jechaa deema. Ati ta mana keessa teessatuma shiitana uffatteetuma kottaa ilmaan kiyya koo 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 as gataa. Osuma hin geenye si dulloomsa. Osuma hin geenye. Akkasi jala deemsanis bara hogguu fudhe gubbaa bara biraa ilaallata. Yaa geeleeti osuma hin geenye si dulloomsa dhiisinni. Geelee maali geeleen sammuun isii hoggoyyuu hoggoyyuu ni yaaddi. Magaan! An geelee akkanaa. Mee yaa geeleeti hangam takkaan si jaaladha ni beektaa. Jala deemee nu maalla. Gizee inni boonee taaniin taanii tamtuu dabara. Tamtuu bareeda. Tamtuu fakkaata. Haa! Tamtuu haa! Akkana jee karaarra laalaa Karaa boonee. irratti nama deemu nama deemu kadda hunda laala. Makiinaan tam meeqaa dabaree jee gaafadhu. Hunda ni Makiina beeka maa'u. lakkoofsalee. Mucha Dhalaa dhiisi. Lakkoomsaan beeka laal. Kanatti jaakkeeta uffatee sanuu fuula cufatee akka nama isa hin beekneetitti dha. Ka fuula duraan dhufe malee ka duubaan dhufe san beeku. Ah, mee akkam isin godha gaati. Amma Anumaa isa amma beeka dhiisi faa. wilii anaa turraa dalagaa. Guyyumaan tokkichaa isa argattiin isa qabadhee isa beekaa geelee. Ati ni beekta hawaan gadi tiitaa taa'ichaa ni beekta jala deemu jirtaa jala deemu dalaguu jirtaami. Ati ni beekta anillee wilii jala deemeetiin hin dalaguu taa'e isa kalaas eega akkas taateefu. Irraa dalagi. Jala deemeetiin bakka inni seenu hunda jala deemeetiin hin dalagu. Hadiida hadiida bareedaa sanuu ulee dhiiga hin qabne faa dalla. Agartee hogguu inni sittaas ta'e halaalumatti irraa fiigi laal. Irraa dalageen siin jaatte. Amma akkasiin godhaan siin jee bara. Ani hoggoyyuu sitti himaa Amma oolu, wila sitti ammaan himaa gadda oolu. amma za'aan Hanga beeka. yoomiin sitti himaa oola. Amma uzaame hangallee siin Hoolaa jee bara. hoolaa hoggoyyuu itti himaa noole tish jennaan achi kuta ni beektaa. Waa dhugaadha. Hoi. Mee maal jedhee sitti himaa oola hoggoyyuu hoggoyyuu hoggoyyuu. Ani tun sammuu silaa irraan tan si rakkachuu qabdi bee. Geeleen tiyyatuun hin yaaddu. Geeleen tiyyatuun gizee inni gabboo hin yaaddu. An silaana taate qixa isaan qixaa taa'utti qollafee mana. Ati faan duubaan itti qollafe keessaa deemee inni mana keessa taa taa'u. Inni mana Akka inni keessaa gadi hin taa'u. baane. Ee. Ee. Maal Ayyee. deemee itti dhufa? Dhageera. Takkanaati. Maaluma isin? Laa laa. Maal ta'e? Eh? Maal taate? Maal jettan? Maal ni baraatte? Bar shayitaana waan qollofanii kaayan sunii ni keeti. Maal jedhu? Shayitaana hamtu mana hidhamee ati maal taate as bun? Hallee haayee saasonni kasan bareedaadha. Akkam jetteefi? Haasonni kan bareedaadha haribbaan dhibbatti maal Jaarsi kee maal ta'e sageelee? Maali isin? Godhufatti aayilaandii. Jechuun maal isin jettan kun maali? Salaamtaan A'aa maal jettan? ta'uun ooltu. Ta'uun ooltu laal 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 Maal taate? maal isin jee laal akkatti boonee deemu laal mee dura. Hai hai. Maashaallah har'a eessarraa dhufte immoo ati? Akkuma siin jeete agartee shittoonis qofa. Maashaallah jechuun ta'e toora ta duraaniitiin adda bareedde akkam? Akkasii ree. Eeha. Bareeddu bareeddu bareeddu. Maashaallah nima tolte maal har'a eessarraa akkana deemta moo namni dalaga irraa deema akkanatti hin deemu uffatee kanatti huccuu dalaga uffatee deema. Har'a waa dalagaa hin dhayne eessarraa dhufte immoo za'aan za'a duraan galtu miti za'a kuchiiftee dhufte jalqirra za'a meeqa jirra amma. Kanaati gaayiti bakka ija bakka Ati eessarraa dalagaa dhufte hin jee bar. ana Eeha siin baana inni Bakka biraa si dalagaa- malee eenyu jira. dhagaye bakka dalagaa malee bakkaan dhaquun qaba. Duuba duraanuu akkana uffattee bakka dalagaa takka hin dhayne huccuu dalagaatiin dhayita. Uffachuu duuba Huccuu tana gana huccuu tana biyyee gana badheen deema. biyyee dibadheetiin deema huccuu tana ganama gusi deemtu uffattee hin deemne bar. Huccuu Uffattee tana bakka deemne. biraa kaattee bakka biraatirraa uffattee sana achi darbitee dhufte malee ganama guu deemtu huccuu dalagaatiin deemtu huccuma tanaa isaaf dayinaa durmaan argee huccuma tanaa. Huccuu tana Huccuu tana bakka biraa kaatu jirtaan sa. huccuu tana sumaan naa baasen sagaa guutuu Laa laa huccuu tana takkaatu jette argee hin beeku baay'ee. Eh amma dadhabeetiin jira gaayiti. Hayyee. Amma dubbiin tun siin ta'e dadhabeetti ni jira. Geelee geelee walitti hin dudubbatin afirraa niin deema nagee Taa'ee. taa'ee nagee anoolaa. Taa'e, taa'e. Taa'ee amma Maal? seente wanti si oofe guyyaa meeqa keessa irra dhufte. Maaliif Taa'e. ta'a silaa namni Maaliif kabajaa hin namaa godhe jaarsa keetu nu gubbaan dhufee aayilaandii lafaan tuma. Laa Laa, inni bar Aayilaandii akkuma bar. siin jee isaan bar inni. Ollaa geelee Akkuma biyya siin jee biraa akkuma siin jee isaan Laa. ta'e waan biraatii miti. Aayilaandiin barii jira. Geelee akkuma si hime silaa Eh akkasuma ta'e malee waan biraatii miti. Jara hidhame suniin barii hidhaa raayee malee. Nagee Jarri hidhame kami kan nama hidhame jira. Laa jara Maaltu tokko hidhame? hidhame jara tokko hidhamee jira inni Eh, hidhaa raayee keeti. Nagaan baanii duba eessa jira? Bahaan bahaan amma amma boof yaan. Yallaa nagee tura. Yallaa ayyee. Nageetti nageetti. Boof yaan amma Ayyee. Nagee an bulaa jaarsa kee rabbi si haa dandeessisu. Yallaa ayyee. Ati eessa haati siin jee barachuu sanarra? amma laal eessaa dhufte eessaa dhuftee miti. Ayyee. Eessaa dhufte eessaa dhufte chaawini. Keelee tee tana jalaa dhaabbattu moo dhaabbattu? Keelee Ati ati dura bakka huccuu sana kaattee dhufte qofa naa himi. sa huccuu tana intala Huccuun jira. ati kaattee baatee kaattee bara gaggaba kalamu nama godha dubbii takkaan alatti. Gaggaba haxiiraa sumaan naa godhata akka jiru. Hatiira Huccuu yoo sumaan naa hatiira baate. kana takka mana haatti sii bitee hin beeku takka hin bitanne hin qabdu mana kana keessa Hin bakka irraa bitanne. bittee hin beeku malee. Duuba ayaa rabbiin shayxaan maal akkasi fakkeessu jiraati jira. Shayxaanaa miti maal inni jaan argu jirtuun huccuun sirra jirtuun takka mana kana keessatti hin qabdu. Yaa jaarti Huccuu tana naa dhiqee dachaasee waa hundi sii godhu jiraa man jaarteetti mana mana keessatti akkamitti hin beekne huccuu tana. Eessarraa fidde? Hatiirra akkana argaa kunoo eessaa dhufe? Mana kana keessa hin jiru hatiirra akkana. akkas Huccuun tun hin jirtu mana kana keessa. dhaabadhu mee akka koontarii qaxatin jiniiti. Keeleen teetu si Dubbituu balleessu jirti. tuqatate nama godharee waan biraatiif miti. Keeleen teetu si balleessu jirti yaa dhaabbattu mun dhaabbattu. Geelee taate hogguu takka jette geelee miti jirti geelee irraa gabbu himee. Amma Ta geelee xiyyaa dhaggeeffadhu. atumatti irraa dhaabbadhuuti geelee xiyyaa laali dhaabbadhu jalaa kalaas ta geelee xiyyaa. Maal jettee si gorsu jirti gurra kiyyaanin dhagee amma haa qaaraan. Maal jetti siin maal jechu jirti nagamu wal gaafatu jira maaliif na biraa haftee maal taatee na dhukkubattee tun tammoo asu jira wanni biraa hin taasisu takka illee hin jirtu. Akkana nageenya kanaa malee. Eh, Hayyee. Wanna waan biraa takka naa soyne ree. Sii taatee mi geeleen teetu? Ati allaanuu huccuu tana eessaa fidachuudhaa gama kanaan dhufte taisii keessaa dhaabbadhu wanna biraa haase. Ta huccuu jira. Eh, Dhaggeeffadhu shayxaanumaa si fakkeessu jira geeleen teetu ni Shayxaan giddaa taate. akkamitti na fakkeessu jira. A'aa huccuu harka Annama keetiin shayxaan ba. illee itti fakkeessu miti. Dhagee huccuu harka keetiin baaftee naa kana ta'e jijjiiramtee isa kaayattee taa'ee qullaa gabbeen inta biraa kaayadha. Huccuu dalagaa ganama deemteen fidi gaayyee jechuun ganama deemteen mee. Takka tanuma gatanii jijjiirtee qote nama. Huccuu dalagaa deemteen tana. Huccuun dalagaa tana. Yaa rabbii riyya qauma yaa. Intal karaa kana naa dhufu jirta. Laa si seenee mala shayxaanni anaa miti. Si dhugaan seene shayxaanni. Akkasii mi. Yoo shayxaanni seene malee Hayyee. huccuu ganama san bakka itti darbite kan bee huccuu tana kaattee dhufte. Kanaan inni huccuu san bakka itti darbite. Ammas deebite shayxaanni si seenee naan jetta si seenee malee anaan nan seenee nagaanii mana taa'u jira laal qalbii takka. Akkasii mi. Hayyee gaa. Xariiqni ati irra deemu jirtuun karaan ati irra deemu jirtu kun eega sii gaarii ta'e. Xariiqa xariiqa ati irra deemu jirtu kana rabbi irraa si haa deebisu. Akkasii mi. Hayyee. Hayya manaa fi mata dabeetiin dhufeeti. Sun hundaa'u ni ilaala hayyee. Bakka isin geessan siif geesse tanaas walumaa amma dadhabeetiin dhufe amma Namni haasawaa akkanatti guddaan hin jiru. namni akkanatti deddeemu kun booda nima qaba maatii deddeemsa kana ofirraa dhiisati. Akkasii miree Karaa irra deemtu kun booda sima qaba malee akkanatti deemtallee hin baatu. anaa deddeemu jiraami. Hayi anaa dhaabbu haa akkas taanaan gaadidduutetu deemu jira duba sima. Hayyee amma ija khutbaa dila kanarraa dhiisiiti. Kaynaaf hin maniin ciisa. Guyyaa taatu guyyaa taatu mana arabaa keessaan fiigaa oola. Shafaaxaa fi maqnuusaa fi Mana arabaa dachee arabaatti ni walolaa oola. Galgala ogguun Mana dhufe arabaa qubaan qabdu ati. dhaggeeffadhu galgala ogguun dhufe sabsabaa teessaniiti inumaa haada ajaa'ibaa naa hiitan anni hin dalagaddamu sabsabaa keessa hin eeggaddan. Awwa kaynaaf himee maha. Ati dalagaa Sun kana hin jirtu hin jiru maali si hafa siif hin hafa ni rafta. Hayi nima dhufte immoo mee kayti bakkuma irraa Niin dhaabbadha. bakkuchuu tan irraa jijjiirattee dhusan dhagiiti jechi rafee. Niin dhaabbadha duba. Ni hin dhaabbadha maantu dhaabbate hin dhaabbatin hin taa'in akkasuma kuti malee. Hin dhaabbadhus hin taa'u Hin jechuudha. teessus akkasuma kutta qaddattee laal. Duboo nin ciisa kalaas gaa. Egaa hin dhaabbannee Inni illee ciiftu nima kutta malee. Haram Hayi bakkuchuu tan irraa jijjiiratte san beekta. bakka miccoo irraa jiran dhaqa. Yaa miccoo dhaabbadhu karaan kun booda si seenessu ta'a. Hayi nima dhufte. Taa'ee dadhabimii. Ati taa'e dura. Hayyee ogguu irra geesse qofa naan hin boo'in haa waan sin geeleen ta'e tun karaa gaarii si ofu jirtiti itti deemu. Ammoo dhumu bakka inni itti geessu Kollee hona ofutti hin jirtu. Geeleen Laa, bakka inni itti si bakka inni itti si baasu booda if garta. Ammoo waa tokko siin jiru amma anumaa fi Tasanii rakkoon qabdu tageelatti jaan irratti dhiisi tasanii anuu ni hin beeka. Laakiin ati immoo akka itti deemtu kun hin beekne wallaahi. Eewwaa Laganni si naquuf deemu ati ofirraa qubaan qabdu. hayyee firraa waan qabu. Amma nama tabbaa deemu gad deemu hunda ni malaali laakiin booda laal. Laganni si naquuf deemu. Dabbaa bishaanii moo? Dabbaa bishaanii dabbaa bishaanii ta'e dabbaa bishaanii beektaami. Faallaa nama deeme oguu namni gamana godhu sin jee gamana deeminee beekaa faallaa godhu. Dabbaa bishaaniitiin baana. Hayyee dhageeffadhu. Qotbaan ati jirtu bareedaadhaati. Ammoo waan isin jiru geeleen ta'e nama nagayaati. Halaas homaa isin jiru nama nagayaa isinis anaa badi jiraati. Hayya numaaf hima. Isin nama nagaa dhibban dhibbatti nama nagaati. Hayya numaaf halaas. Akkasii nama nagaa taate aana dhiisin magaalaa hundarraa itti dhahee jira si. Sima qofatu aksi itti dhahee malee. Aksiin nama tokko faayidaa hin qabdu laakiin. Akkasi. Bara ammaa anis raayitii sitti dhahee bara bareedduu jeemi. Raayitii raayitii itti naa dhooyte bara raayitii raayitii ta'e akkasiisan itti naa dhooyte. Hayyee bareedduu amma kaynaaf. Maal ambar siin hafuuti hayi deemi siin jee. Deemi. Haramiin deema. Hatantamaadhaan hin dhaabbatin hin taa'in akkasuma qal'aa dhuguutiin siin jee bara. Eessatti hin deema? Yoo feete deem kaatummaan jala. Karaan deem. Afaan Oromoo siin galu turjumaanaa sii fidaadha. Warra taddaa sii dhuftee yoo galate. Taddaa taddaattu sii dhufe. Isa ofi jaan isiin. Isa ofi si jaan imma. Taddaattu sii dhufe huccuu sirumtu sira jijjiirtetti rundu sii goote si oofte maashaallah bareeddu dhaa utarraa sun. Achi bira qiite naaf ijii. Bakka tirtoon isa xiiranni dirgin goote si haftu. Yaa oduu bakka miyaa. Akkana haa kun hongartu. Yaa jaatti bultiin akkanaa dhaabbadhu. Dhaabbadhu. Ati dhaabbadhu dura nama namni nama ofii dhaabbatetu nama dhaabbachiisa. Yaa bultiin akkana taa'u siin kana dhaabbadhu. Waan namni ofii jallatee namaan waan jiru. Anaa jala jira. Eeha. Namni ofii jallatee ogguun waan namaan jee haraamiimi. Nama fakkaatan nagaa mana keessa taa'u jiru ilmaan keessa. Ati bara gola kana gabbaatu huccuu jijjiirattee laal huccuu ajaa'ibaa tana haaraa takkaa magaalaa tana seeniin kaatteeti laal. Khalaas ulee huccuu bareedduu kaadhu cidhamtu kaadhee hin deema magaalaa keessa. Huccuu bareedduu kaadhu sana si aarsu jiraami. Ogguun bira jirtu maan kaanne huccuu sana. Eessaa fiddu huccuu sana. Ogguu kanarra gabbaate deemsummaan deemtu bar namarraa addaas jalaan deemsi ilaalu jiraate qubaan qabdu. Deemisa duuba miilaan diriireetu maan deema ciisee hin deema. Hayyee dhaabboo faciiftee deemu jirta. Hayi miilaanis hin deemin ni deemta ammati. Kana nan godhini. Hayi kan amma naaf hin jira mana hin ciisa. Hin geenye kutubaan. Siimeetiin hin jira bara. Siimeetiin jira. Maal? Siimeetiin hin jira. Maal naa himti? Amma irra deebiin siimaa taraa. Intalas naa jaarsa moo sii jaarsa? Siimeetiin jira akka miilorra keessee? Hayi. Hayi naa afi haa. Hin ciisa. Kutubaa isa walitti deebitanii oofattee oofatanii. An siime hanga sumaaran. Awwayi salaachisaa masgiida salaachisuu bar. Ani lalaadha bar na masgiida salaachisuu. Ammaas ta biraa fe. Haasofni ka biraa fe ammaas. Guyyaa dalagaaf hin dhaabbadha. Dhaggeeffadhu. Guyyaa dalagaaf hin dhaabbadha. Halkan kutubaa keetiif hin dhaabbadha. Duuba akkamiin ta'a? Halkan leelli salaata bultan ani salaatu yoomi wannaa jeemti. Hayyii. Hayyee. Oromia ansiin bona. Oromia, Oromia biyya seenaa.